Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos kan isin jaallatu, hordoftoonni chaayinaalii Dhangaa Lubbuu Miidiyaa bakkaa fi lafa jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Galanni fi ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani nagaa kooti. Guyyaa har'aa kana viidiyoo kana keessatti kan waliitiin ilaallu namni tokko ganama utuu manaa hin bahin kadhannaa inni kadhachuu qabuu fi kadhannaa kana keessatti faayidaa inni argachuu danda'u waliin laalla. Namni tokko ganama osoo manaa hin bahin kadhannaa gaafa kadhatu bakka deemu hundumatti karaan isaa isaaf kan mijatuu fi hojii inni hojjetu kan isaaf eebbifamu, diinni karaa irratti isa eegullee kadhannaa kanaatiin karaa isaa duraatii kan ka'u. Kadhannaan kun humna guddaa kan of keessaa qabuu fi gargaarsa yookiin kadhannaa giiftii keenya Dubaroo Maariyaam kan of keessatti haammatu waan ta'eef kadhannaa kana hundumti keessan akka itti fayyadamtaniin isin gorsuu nan barbaada. Akkasumallee egaa kadhannaan kun maal jennee kadhannaa kan jedhu akka armaan gadiitti ilaalla. Ganama utuu manaa hin bahin kadhannaa kadhatamu maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ameen. Haadha uumaa keenya kan taate yaa giiftii Maariyaam, eegumsi kee yeroo hundumaa akka nurraa addaan hin baaneefi bakka adeemnutti nu faana bu'ii, bakka ani bulu hunduma bultoo kee haa ta'u. Yeroo ani dubbadhutti naaf dubbadhu, gara ani itti bobba'utti na faana bobba'i. Daandii adeemsa kootii wal qixxeessii anaaf miidhagsi, hammeenyaan kan na ilaalu. Yaada laphee diina kootii bittinneessi, marii isaa isa hamaa faffacaasi. Yaada sammuu isaa keessaa dhoksi, arrabni isaa hidhiin isaa akka hin dubbanneef cufi. Gadda laphee ana garbicha keetii gaariitti anaaf jijjiiri, gammachuudhaan na bohaarsi. Eegumsa keesii anaaf jabeessi. Yaa giiftii Maariyaam, qorumsa fi dhiphina adda addaa narra geessisuuf kan qopheeffate, guyyattii hir'uu sanaa kan ariifatu gargaarsa keetiin ana bira gahi. Anarraa fageessi malee calluma na jalaa hin jedhini, callistee nan ilaalini. Bakkan dhaabbadhu hunduma dhaabbadhu, dhiphina hamaa irraa na baraari. Dibata Hafuura Qulqulluu na dibi, ashaboo waaqummaatiin dubbannaa koo anaaf mi'eessi, hunduma biratti kan jaallatame na taasisi. Yaa durbee eebba ilma keetii ana irratti roobsi, kan na dheekkamu, kan naan mormu hundumaa afaan isaa luugami. Arraba isaa didaa taasisi, laagaa isaas cufi, gurra isaas itti duuchi, humna isaa dadhabsiisi. Billaa waaqummaa ilma keetiin morma isaa irraa kutii gatii, ana irratti diriiree kan na sodaachisu, koochoo diina koo daabiloosiin cabsi. Yaa durbee ati dhaadannoo hunduma keenyaa eegduu keenya dhahoo, weerara guyyaa cabsaa halkanii irraatii nu baraari. Ati riqaa ceesistuu jireenya tiyoo, galaana hin nyaatamne, qililleetti kufne akka hin duuneef nu eegi. Yaa durbee hojii aangoo ajaa'ibaa hojjechuu kan danda'u mootiin addunyaa kanaa si dhahoo. Na balleessuu fi kan diinni murteessu ariifadhuuti qilillee keessa buusi. Na hordofee na oolchuudhaan na miidhuu fi kan xiyyeeffatu. Diina koo ariitiidhaan ija isaa jaamsi, harka isaa naaffisi, miila isaas gabaabsi. Yaa giiftii koo Maariyaam, kadhannaa na cubbamaa garbicha keetii simadhuuti. Gufadhee akkan hin kufnee fi utubaa naa dhaabi, coba dhiifama ilma keetii narratti firfirsi. Galmee jireenya ilma keetii irratti maqaa koo naaf barreessi, morma diina kootirraa si dhabamsiisi. Yaa giiftii koo Maariyaam, qulqullinaa fi kabaja keetiin lubbuu koo fi namummaa koo naaf qulqulleessi. Humna isaaniin kan na dhiiban haxxeewwan diinota kootii jalaa na baasi. Du'a dingataa jalaa lubbuu koo naaf dhoksi. Yaa giiftii koo Maariyaam, ati dhaadannoo addunyaa maraati hoo. Foon koo gubanii akka gagaa kan baqsanii, Ibidda fedha foonii anarraa tasgabbeessi. Laphee koo kan waliin dha'u dambalii obomboleettii jabanaa kana humna kadhannaa keetiin narraa dhaamsi. Arraba nama jallaa kan dhiigan manca'ee jalaa na dhoksi. Yaa durbee kan natti dhufu, kan natti darbatamu dubbii hamaa hundumarraa kochoo Mikaa'elii fi Gabreeliin golboobii jalaa na dhoksi. Uumama namaa ta'e hunduma wajjin tokkummaa jaalalaa fi nagaa naaf buusi. Otoo hin du'in duraan dursi daandii gaabbii fi qalbii jijjiirrannaa irratti na tiksi. Bakkan naqu bakkan oolu hundumatti na eegi. Nagaadhaan mana kootti na galchi. Addunyaa kana irratti kan naan mormu, kan na jibbu lafarraa buqqisii dhabamsiisi. Ilma kee kadhadhuutii cubbuu koo naaf dhiisisi. Yaa giiftii Maariyaam, kabaja kee suuraa ulfina keetii dubbachuu kan danda'u eenyu? Waaqayyo si filateeroo. Yaa durbee ergamoonni si jaju, suraafelis si galateeffatu. Waaqayyo isa samii fi lafa kana uumee fi iddoo bultii taatetta'oo. Tajaajilli galataa, jajannaa, faaruun siif ni ta'a. Yaa giiftii koo Maariyaam, uumama hunduma caala baay'ee kan kabajamtedha'oo. Samiirrattis lafarrattis Waaqayyo fuula duratti kan akka keetii kabajame hin argamne. Bultoo waaqummaa kan taate yaa durbee, ganamaa fi galgala siin yeroo itti hin yaanne hin jiru. Qaroo yaada kootiinis yeroon itti siin argine hin jiru. Yaa bultoo hafuura qulqulluu kan galateeffatamte, dubbii durbummaa keetii arrabni dubbachuu danda'u kami? Yaa obboleettii samii Tsiraayaariyaam, waa'ee humna qulqullummaa keetii gurri dhaggeeffachuu danda'u kami? Yaa durbee ati kabaja addunyaa maraatiyoo, kabaja keetii fi olaantummaa kee galata akkamiin galateeffachuutu mala? Haa ta'u garuu kabajni kee olaantummaa kee arraba namootaatiin galateeffatame dubbatame kan hin raawwanne waan ta'eef akka nagaa qulqulluu Gabreelitti Waaqayyo biraa kabaja argatteettoo. Kanaaf ayyaanan kan guutamte gammadi jedheen si galateeffadha. Yaa durbee kabajni kee fi olaantummaan kee kan raawwatame guutuu ta'uu isaatiin seexanootaa fi gantoota biratti sodaatamuun siif kenname. Ergamootaa fi qulqulloota biratti immoo jaalatamuun siif ni goonfame. Sillaasee biratti kabajamuun kasitti uffifamedha'oo. Haxxummaan jallinaan kanan irratti ka'an diinota koo irratti suuraa kee sodaachisaa mul'iste. Diinonni koo akka qilleensaa oofamanii, akka aaratti urkanii abadanii, akka salphaatti na balleessuu fi kiyyoo isaanii anarratti kiyyeessaniiru. Kan kiyyeessan kiyyoo isaaniitiin haa qabamanii, boolla anaaf qotanittis haa kufanii. Yaa durbee nagaan jaalatamaa ilma keetii anarraa addaan hin bayini. Humni gargaarsa keetii yeroo hunduma naa eegu. Amiin. Yaa abbaa keenya hoo jennee kadhanna. Yaa haadha addunyaa obboleettii ergamootaa kan addunyaa kan bahaa yabala Nohii argamsiistuu araaraan dheekkamsa kan fageessitu, gara daandii mootummaa isa samiitti kan qajeelchitu, dhaadannoo durbee qeerroowwanii beela baastuu kaawwala Qoronxoosii, haadha baay'ee araarsituu cubbamootaa, warra qofaa taane kan sassaabu addeessaa halkanii bakkalcha obboroo, duumessa Eeliyaas galma Daawitii, yaa ilka arbaa, yaa gonfoo Solomoon, gugee kan siin jedhu fiteensa qulqulleessituu, miidhagsituu abaaboo jannataa, muuda kan hin qabne dubara qulqulleettii dhaadannoo Elsaabeet gonfoo warqee, gonfoo hinquu kan ishee galateeffannu, araarsituu Waaqayyoo fi namaa, kadhannaa namaa gara Waaqayyootti. Araara Waaqayyo irraa gara namaatti kan deddeebistu riqaa jireenyaa Yaaqoob argee, ergamoota gara keenyatti kan gadi buustu, ilmaan namaa kan ol baastu, teessoo Waaqayyo kan taate yaa haadha keenya, qulqulluu qulqulleettii kan taate yaa haadha koo, Akka balleessaa kootii otoo hin ta'in akka arjummaa ilma keetitti ati na araarsi. Yaa haadha koo dubaroo Maariyaam jaalatamaa ilma kee wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa haadha koo dubaroo Maariyaam waadaa siif galame wajjin gara laphee kootitti seeni. Yaa haadha koo dubaroo Maariyaam wareegamtootaa fi toloota wajjin raajota wajjin gara laphee kootitti seeni. Yaa haadha koo yaa dubaroo Maariyaam baayitaawwotaa fi of kennanii wajjin gara laphee kootitti seeni. Yaa haadha koo dubaroo Maariyaam daa'imman qulqullaa'oo Heroodsi fixe wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa deessuu Waaqayyoo yaa haadha keenya isa nuuf ta'e. Yaa haadha ifaa jedhee yommuun si kadhadhu garaa natti hin jabaatin. Laphee koo keessa seeni. Hojii hafuura qulqulluu akkan hojjedhu na taasisi. Ameen naaf haa ta'u. Yaa abbaa keenya hoo jechuudhaan iddoo kanattis ni kadhattu jechuudha. Kadhannaa siiqqee yaa gooftaa koo Iyyasuus Kiristoos maaloo ofittoo kan ta'an qarshiidhaaf kan jarjaran jeeqxotoof toltoota arraba mureessotaa abbaa fi haadha isaaniif kan hin ajajamne galata kan hin qabne jaalalaa fi tokkummaa kan hin feene wajjin waldaadhaan tokko ta'uu irraa dhaabbata fannoo keetiin mooraa keenya nuuf ta'ee nu eegi. Maaloo si kadhannaa sitti wawwaanna nama wajjin kan waliin galle namootuma ta'anii qabeenya isaanii wajjin namoota liqimsuu kan fedhan maqaa namaa kan balleessan seenaa kan jallisan dubbii gaarii fi dubbii dansaa diina isaanii kan ta'e ofii isaanii kan hin to'anne gara jabeeyyii fi of eeggachuun kan isaanitti irrate of tuulummaadhaan kan afuufaman Waaqayyoon jaalachuu caala gammachuu foon isaanii kan jaallatan waan amantii qaban fakkaatanii Waaqayyoon gananii warra kaanis kan gansiisan gantoota dhiiga waaqummaa xoofoo ifaatti fudhate firfirsituu ifaatiin facaasee addunyaa kana kan qulqulleesse qulqulluu Raayiliif jettee gara koo gara tajaajilaa keetti akka hin dhiyaanne firree keessa jabaadhaan narraa fageessi siiqqee arjummaa keetiin na marsiitii na eegi hanga bara baraatti ameen. Jechuudhaan egaa namni kamuu kadhannaa isaa ganamaa yookiin immoo obboroo osoo manaa hin bahin dursa kadhannaa kadhatamu kadhannaa giiftii keenya durboo Maariyaam araarsummaa ishee kan of keessaa qabu eegumsa ergamootaa kan of keessaa qabu kadhannaa guddaadha waan ta'eef kadhannaa kanatti hundumti keessan akka fayyadamtanii ittiin eebbifamtanii fi jireenya keessan keessaa hafuurri hamaan akka hin seenne akka ittiin gootan Waaqayyoon isin haa gargaaru. Kadhannaa kana egaa kan argachuu dandeessan biyya keessa kan jirtan bitachuu dandeessu. Kadhannaa torban guyyaatti kiristaanni tokko kadhachuu qabuu fi ibsa waa'ee kadhannaa kan jedhudha jechuudha. Kanaaf egaa hundumti keessan akka itti fayyadamtanii fi akkasumallee egaa asirratti maxxansee hin jira. Asirraatii buufattanii yookiin immoo iskiriinshoot gootanii itti fayyadamuu dandeessu. Namoonni immoo kana gochuu hin dandeenye koomentii jalatti yoo barreessitan barreeffama isaa karaa telegiraamitiin akkasiin argachuu dandeessan haala isiniif mijeessa jechuudha gara fuulduraatti. Kana qofa osoo hin ta'in kadhannaa isin fayyaduu danda'uu fi biyya alaa keessa illee yennaa teessan itti fayyadamuu dandeessan yeroo yerootti qindeessee kan isiniif erguu fi barnoota hafuurota hamoorraa kan ittiin bilisa bahuu dandeenyu hundumaa chaayinaalii kanarratti waliin baranna. Warri haaraa taatan sabiskiraayib godhaa, sheer gochuun, laayik gochuudhaan chaayinaalii kiyyaa hundumaa irratti barumsa darbu akka hordoftan isiniin jecha qophii kan biraan hanga walitti deemnutti nagaan tura. Wasbaat Ligzaabeer.